fayyadamaa ture. Amma akka turee fi ergan immoo addaan kutee dhiisee rifeensi koo maal akka ta'e akkamitti akkanarraa ciccitee fi narraa bubuqqa'ee dhume. Amma garuu ergan itti deebi'ee fayyadamee jechuudha. Rifeensi koo amma naa deebi'aa jira. Galata waaqayyoo, dhugaa waaqayyoo. Suura koo isa giddu galeessa rifeensi koo irraa akkasitti dhume sanii wajjin wal bukkee qabdanii yeroo ilaaltan sinumtiyyuu murteessuu dandeessu. Gabaabbina isaa garuu irraan kutee sababiin isaa wal laafaa qixxaatu fanii rifeensi koo baay'ee wal darbe wanta ta'eef narraa waan bubuqqa'ee dhumeefi. Amma ergan wanta kanatti fayyadamuu jalqabee ergan itti deebi'ee naa deebi'ee jira jechuudha. Yabbinni isaa rifeensi koo isa duraas ilaalaa, isa gidduutti immoo na jala taphataa ishee ilaalaa, ammas immoo isa amma immoo ilaalaa rifeensa koo jechuudha. Nagaa waaqayyoo bakka isin jirtanitti isiniif haa baay'atu. Hordoftoota kiyyaa akkam jirtu? Fayyaa nagaa keessanii bakka jiraattanii jecha viidiyoo tokko walitti deebinee jirra. Innis immoo guyyaa har'aa waa'ee rifeensa keenyaa yookaan immoo rifeensa keenya miidhame kan ittiin deebisnu jechuudha. Ni dhugaa waaqayyoo akkuma viidiyoo koo isa duraa irratti argitan jechuudha. Rifeensa koo yeroo duraanii amma kana turetti kana fayyadamaa ture jechuudha. Rifeensa koo isa duraa isa kana agartu jechuudha. Suura isaas irratti kana fayyadamaa ture. Rifeensi koo yeroo sana baay'ee tokko bareedaadha. Yabbina siin qabaa, narraallee buqqa'u akkasumas immoo ciccitu jechuudha. Keessattuu shunkurtiin yookaan qullubbiin rifeensa keenyaa fi baay'ee tokko barbaachisaadha jechuudha. Akkasumas immoo inqulaaliin. Namoonni tokko shunkurtii fi hanqaaquun foolii keenyaa akkamittiin dibachuu dandeenya jedhu jechuudha. Inni kun gaaffii namoota hundaati. Sababa kanarraan kan ka'e wantoota foolii hin qabne fayyadamu jechuudha. Fakkeenyaaf kan foolii isaa baay'ee namatti hin dhufne wantoota hin fayyada jedhanii yaada wantoota baay'ee fayyadamu jechuudha. Ani garuu yeroo tokko loomii iddaa kanan itti godha jechuudha. Shunkurtiitti loomii iddaa yookaan immoo hanqaaquu kanatti loomii iddaa yoo itti goone amma tokko foolii isaa hin tasgabbaa jechuudha. Akka duraanii hin qaranna'u keessatti. Akkasumas immoo fooliin yeroo nurraa deemu amma rifeensa keenya ofirraa miiccinutti fooliin sun deema malee rifeensa keenya gaafa shaampoodhaa fi kondiishineriidhaan miiccanne jechuudha. Rifeensi keenya sana caalatti darbee hin deemu jechuudha. Yeroo miiccanne nurraa hin bada yookaan immoo nurratti nafu yeroo miiccanne jechuudha. Shaampoodhaan qulqulleessitanii miiccitan taana foolii isaa isin irratti nafuun isin hin jira. Obboloota koo fayyadamaa ta'u ilaala. Rifeensa keenyaaf baay'ee tokko miidhagaadha jechuudha dhugaa. Ani ofii kiyyaa fayyadamee faayidaa isaa waan argee fi ergan immoo kana fayyadamuu dhiisee adda kuteetii rifeensi koo wanta ta'e gidduutti ilaalaa jechuudha. Rifeensi koo akka kana ta'ee narraa dhumee narraa ciccitee ture jechuudha. Ergan kana fayyadamuu dhiisee wanta biraatti qayyaree fayyadameen ture akkasumas immoo fayyadamuudhuma isaallee addaanan kutee jechuudha. Waggaa tokkoo fi rifeensi kiyya baay'ee tokko narraa dhumee rifeensa kiyya isa kana ilaalaa jechuudha. Suura isaa kana. Amma immoo ergaan kana dibachuu jalqabee ergan itti deebi'ee rifeensa koos fiixee isaa irraa muree wal qixxeessee ergasii ji'oota reefu lakkoofsisaa jira jechuudha. Amma tokko naaf deebi'aa jira erguman kanatti deebi'ee jalqaba duraa kana fayyadamaa ture. Erga fayyadamee rifeensi koo naa dheerate gidduutti adda kutee jechuudha. Sababiin gidduutti adda kutee fi rifeensi koo baay'ee tokko narraa ciccitee jechuudha. Amma garuu ergan kanatti deebi'etti fayyadamuu jalqabee baay'ee tokko naaf deebi'aa jira dhugaa waaqayyoo. Tokkoffaa kan rifeensa keenya miidhu wanta namootiin nun jedhan hunduma isaayyuu fayyadamuu qaqayyarree fayyadamuun baay'ee rifeensa keenya miidhaa jechuudha. Wanta rifeensa keenya ta'e tokkoof adda baafannee beeknee noormaalii yeroo hundumayyuu suma qofa fayyadamuu qabna malee sababa namni tokko viidiyoo kan biraa hojjetee lakkiisa kanatu gaariidha rifeensa kanatu caala jennee yeroo qaqayyarree rifeensa keenya itti wallaala sababa ta'eef nu jala baduu danda'a. Shaampoodhumallee gaafa qayyarroo hammam akka rifeensa keenya balleessu hin beektu wanta ta'eef kanaafiyyuu wantuma jalqaba duraa fayyadamtan itti fufaa fayyadamaa malee adda hin kutiinaan isinin jedha. Amma viidiyoodhaan hojjedhee walitti deebinaa jechuudha. Kana hunduma isaa walitti daakadhee loomii iddaa kanallee tan godhadhaa rifeensa kootti fayyadamaa jechuudha. Amma dhumaatti na hordofaan isinin jedha obboloota koo itti fayyadamaa ilaala dhugaa waaqayyo. Keessattuu kan akka shunkurtii rifeensaaf bareeda ta'e hin jiru jechuudha. Innaa qullubbii kiyyaa amma akka kanatti kukkutadheen jira. Walitti daddabalee tanan maashinaan as keessatti daakaa jechuudha. Akka sirriitti naaf bullaa'uu fi bishaan isaan fayyadama wanta ta'eef keessaa dhimbiibee jechuudha. Kanattiin
muuzii fi inqulaalii loomillee ittiin dabalaa dammillee kinuun jira jechuudha. Damma maankaa tokkoon itti fayyadama. Dammi rifeensaa baay'ee tokko bareeda jechuudha. Namoonni tokko tokko aarrii namatti baasaa kan jedhanii jiru. Anan gaarraatti natti isin baasne fayyadamaan ture rifeensatti jechuudha damma. Innaa hanqaaqummaanii keessa isaan fayyadamaa jechuudha. Isa adii isaa otoo hin taane kan garaasaa keessa jiru sadiima sana fayyadama. Amma dhumaatti na laalaa. Innaa itti fayyadamtan taana dhugaa waaqayyo faayidaa isaa ji'oota muraasa gidduutti argitu jechuudha. Innaa amma muuzikii asitti godhadheen jira. Buuphallee isa diimaa isaa sanan itti cabsadhee hin argitu jechuudha hin mul'ata. Viidiyoo kiyya amma dhumaatti ilaaltan irraa inni sirriitti nu hubattu jechuudha. Kun immoo damma maankaa tokkicha jechuudha. Dammi baay'ee tokko rifeensaallee bareeda dhugaa waaqayyoon. Ani fikii fayyadamee waan an argeeffanii jechuudha. Rifeensa koo kanaan otoo waa tokko ittiin jijjiiriin waggaa tokkoo fi ji'a waan ta'e fayyadameen jechuudha kan rifeensi koo. Hanga sana naa dheeratee haa ta'uti garuu addaan kutee waan an tureef rifeensi koo akkasumatti narraa dhume jechuudha. Amma immoo itti ergan deebi'ee rifeensi koo inni akkasitti narraa dhume suni baay'ee tokko naaf deebi'aa jira. Isiniin jedha hordoftoota kiyyaa. Ofuma keessanii fayyadamaa ilaalaa garuu foolii haa qabaatu malee shunkurtiin foolii isaa haa deemu foolii isaa badaa haa ta'u malee faayidaan isaa baay'ee tokko guddaadha jechuudha. Namoonni baay'een in agartu miidiyaa kanarratti doktoroonni baay'ee waa'ee shunkurtii irratti jechuudha qullubbii kanarratti in haasa'u faayidaa akka qabu jechuudha. Kanaafiyyuu fayyadamaatu ilaala foolii isaa amma rifeensa keessan miicattanii fixattanitti shaashii yookaan immoo peestaaliidhaan marattu sababii ta'eef badaadhuma miti. Akkasumas immoo ani loomii kiyya sittan cuufaa jechuudha loomii kiyyallee. Innaa kanaafiyyuu fayyadamaatu ilaala dhugaa waaqayyo shunkurtiin baay'ee tokko rifeensa keenya jijjiira. Ani erga addaan kutee rifeensi kun narraa dhume amma kinootti deebi'een jira. Inshaallah gara fuulduraatti hojii arfan kana rifeensa koo kan amma argitan kana kan caalu immoo fideetan dhufaa. Isinumtiyyuu faayidaa sana irratti nagartu jechuudha. Namoonni yeroo duraa rifeensa kee maal fayyadamaa turte naan jedhanii na gaafachaa turanii rifeensa kootiifani kan qofan fayyadama yeroo hundumayyuu irra deddeebi'ee malee isa namni jijjiiree yookaan immoo boru namni biraa viidiyoo isa tokko hojjetee rifeensa keessaniif isa kanatu bareeda yeroo jedhan hin jijjiiru jechuudha. Anisuma kanan fayyadama. Kanaafiyyuu ammallee isinillee fayyadamaan isiniin jedha kana daakeetan walitti deebina. Akkuma agartan kana obboloota koo fixeetan jira jechuudha. Keessaa dhimbiibeetan jira isiniin jedha manxaffaa yookaan immoo kan ittiin shaayii keessaa dhimbiiban sana namoonni isa dhaban jiran wanta ta'eef biyyoota arabaa keessatti amma rifeensa kooni dibachuufan jira jechuudha. Kanaafiyyuu akka kanatti dibattanii daqiiqaa walakkaa yookaan immoo amma barbaadan daqiiqaa 45 dibattanii shaashii keessan yookaan immoo peestaalii mataatti hidhattanii turtanii sana booddee jechuudha. Ofirraa shaamboo keessanii shuf gootanii miiccitu. Egaa xiqqoo ishii foolii hin qaba foolii hin qabu isiniin jechuun danda'u. Sababiin isaa foolii qaba wanta ta'eef jechuudha. Akka kanatti fayyadamaa ilaala dhugaa waaqayyo jijjiirama isaa ji'oota muraasa gidduutti agartuun isiniin jedha. Innaa akka kanan isiniin jedha itti fayyadamaatuma isinumti ilaala dhukumatti isiniin fayyanne yoo ta'e koottaatti anaan gaafadhaayi. Ji'a 3 ji'a 2 fayyadamaatu jechuudha ishee rifeensa keessaniif. Ayi nagaa waaqayyo isiniif haa baay'atu hordoftoota kiyyaa akkam jirtu fayyaa keessanii nagaa kiyyaa galata waaqayyo. Innaa rifeensa koo suuraa irratti isinitti agarsiisa jechuudha. Duraan rifeensi koo hammam akka turee fi yeroo wanta kana fayyadamaa ture hammam akka turee fi ergan immoo addaan kutee dhiisee rifeensi koo maal akka ta'e akkamitti akkanarraa ciccitee fi narraa buqqa'ee dhume amma garuu ergan itti deebi'ee fayyadamee jechuudha. Rifeensi koo amma naa deebi'aa jira galata waaqayyo dhugaa waaqayyo. Suura koo isa giddu galeessa rifeensi koo irraa akkasitti dhume sanii wajjin wal bukkee qabdanii yeroo ilaaltan isinumtiyyuu murteessuu dandeessu. Gabaabbina isaa garuu irraan kutee sababiin isaa wallaafaa qixxaatu fanii rifeensi koo baay'ee wal darbe wanta ta'eef narraa waan buqqa'ee dhumee fi innaa amma ergan wanta kanatti fayyadamuu jalqabee ergan itti deebi'ee naa deebi'ee jira jechuudha. Yabbinni isaa rifeensi koo isa duraas ilaala isa gidduutti immoo na jala taphaashee ilaala ammas immoo isa amma immoo ilaala rifeensa koo jechuudha. Innaa amma naa deebi'aa jira galata waaqayyoo. Gabaabbina isaa irraa mummuraa jira sababiin isaa wallaafaa qixxaatu fanii karaa fuulduraa kanafaa baay'een xiqqeessa irraa mure amma homaan jedhu deebi'aa jira. Innaa
Sababiin irraa mureef immoo baay'ee tokko wal daddarbe rifeensi kiyya laalaa fuulduraan baay'ee tokkoon irraa kute jechuudha. Natti narraa dhumnaan akkasumatti irraa muree waan radhee tanan isa addaan kute sanattan deebi'ee itti fayyadame jechuudha. Amma garuu rifeensi koo maan jedhu naa deebi'ee jira akka duraanii tabalaashee sana miti jechuudha. Gabaabbinni isaa immoo inshaallah ni hirata. Dheerina isaa bichaan ilaalina obboloota koo rifeensi keessan kan isin ilaaluu qabdanii buqqee keessan yookaan immoo qajjiisni isaa jalqabni isaa iddoo kamii akka ka'eetoo bareedee akka tole sana ilaaluudha malee dheerinni rifeensaa hin dabala jechuudha. Akkuma irraa murteeni akkuma biqiltuu mukaa yeroo irraa murtee deebi'eetoo qaxxalee biqilee tolu sanaa jechuudha. Rifeensi koo amma humaan jedhu dhugaa galata waaqayyoo naaf deebi'aa jira inshaallah. Isiniin jedhaa gizeen dhufutti immoo rifeensa koo isa duraa sana caala deebisee dhufuun qaba. Rifeensi koo inni duraa ilaalaa suura irratti isiniif maxxansaa. Gidduutti immoo wanta inni na jalaa ta'e tabalaashee. Amma immoo ergan kanatti deebi'ee dhugaa ji'oota muraasa jechuudha. Ji'a 4 waan hin caalledha. Amma garuu naa deebi'ee jira. Yabni isaa homaan jedhu. Namoonni baay'een rifeensa koo kana yeroo arganii rifachuun isaanii waan hin hafne warroonni duraan rifeensa koo beekan jechuudha. Namoota baay'eetu rifeensa maal goote naan jedhee na gaafata. Moo inni duraa wiigii ture rifeensa kee miti wiigii ta'uun oolu sababa saniif naan jechuu isaanii waan hin hafne ijoollee baay'eet akkas naan jedhe dhugumattuu kalma keessaa. Haa ta'uti garuu rifeensuma koo ture sababa garagaraatiif narraa ciccitee. Ergasiis immoo ani itti fayyadamu nan dhiisee hamma garuu kan itti deebi'ee itti fayyadamu ergan jalqabee baay'ee tokko rifeensi koo jijjiirama agarsiisee jira. Isiniin jedhaa hordoftoota kiyyaa amma dhumaatiitti wanta nan itti fayyadamu kana na wajjin turaatoo itti fayyadamaa isinillee dhugaa waaqayyo isin fayyada wanta ta'eef jechuudha. Wanta nama fayyadne tokko as baasuun gaarii miti akkasumas immoo rifeensa keessanii wanta ta'u tokko adda baastanii beekuu qabdu. Wanta rifeensa keessan fayyadu tokko adda baastanii beektan taananii yeroo hundumayyuu isa fayyadamuu qabdu. Qaqayyaruu hin qabdanii ani gidduudhaan nan qayyare wanta duraa fayyadamu dhiisee wanta biraatitti deebi'ee jechuudha. Foolii qaba namoonni naan jenna. Amma garuu rifeensi kan duraan irraa dhume sun naa deebi'ee jira. Haa ta'uti garuu foolii qaba jedhu namoonni baay'een foolii haa qabaatu malee amma sa'aatii walakkaatitti foolii isaa sana peestaaliidha yookaan immoo shaashii shaffantee yoo tursite waan ulfaatu miti jechuudha. Namni qoricha gaafa fudhatu ittiin fayyuudhaaf otoo namatti hadhaa'uu otoo minyoofne otoo marfeen nama dhukkubduu giddii waraannatu wanta ta'eef kanaafiyyuu isinis immoo foolii isaa baqattanii hin dhiisinaa rifeensi keessaniif hin tola waan ta'eef shamarran rifeensaan toltii. Isiniin jedhaa hordoftoota kiyyaa wiigii mataatti baannee deemurra rifeensa keenya sirreeffachuun dirqama ta'a. Kanaafiyyuu amma dhumaatiitti viidiyoo korraa taatoo ilaala dhugaa itti fayyadamaa ji'a 3 ji'a 2 itti fayyadamaa ta'u ilaalaa. Yeroo dibattan immoo torbee tokko gosa biraa dibattanii torbee tokko gosa biraan dibatina. Wantuma jalqaba dibatta sana itti fayyadamaa ta'u irratti xiyyeeffadhaa laalaa malee dirqama yookaaniif immoo wanta namni tokko kan viidiyoo biraa yoo boru gadi lakkise isa kana dhiistanii boran biraa fayyadamtanii har'a kan biraa fayyadamtan ta'e rifeensi keessan gidduutti isin jala miidhama akkuma kiyyaa kana wanta ta'eef wanta tokkicha qabdan sana gadi dhiisinaa isuma fayyadamaan isiniin jedha innaa na hordofaa. Nama rifeensa koo kana akka kanatti nan diba jechuudhaani garuu immoo gizee rifeensa keessa waa dibattanii masaajii gochuu irratti jechuudha. Ijoolleen keenya dhugaa waaqayyo dogoggora qabdu. Maaliif jennaan rifeensi namaa lallaafadha wanta ta'eef buqqeen sammuu keenyaa jechuudha. Akkasittiin kan qaban akkana godhantu jira jechuudha. No akkasitti rifeensi mataa keessanillee isinirraa buqqa. Kan barbaachisu rifeensa keenya sukkuumoo osoo hin taane buqqee mataa keenya yookaaniif immoo bakka qajjiisni keenya dakaa ol biqilu sana yeroo akkasittiin